yoo intala takka dirqiidhaan namni gartee haraamatti dalage akkamii jetti. Yoo dirquma dhugaa ta'e diliin isiirra hin jiru. Abbaa dirqe sanirra jira. Garuu isaan lachuu toobatanii rabbitti deebi'uun dirqama jechuu. Ammoo namni gartee dirqiidhaan waatti dalagame ka agartanii dirqiidhaan kafarsiisan, dirqiidhaan haraamatti dalagan, dirqiidhaan haraama nyaachisan homaa isarra homaan jiru. Rabbiin guddaan agartee duuba laa yukallifullahu nafsan illaa wus'ahaa jedhee jira. Yoo ammoo gartanii duuba isiinillee sababaa itti taate yookaan duraan agartee tattaphatanii haasawanii namni sun haraamatti dalaguudhuuf nan ammareef diddu taate isiinillee sababaa itti ta'uu saniif dilii ni qabdi. Ka agartanii intala fuudhee jiraa jetti. Ka ofii ammoo gartanii zinaa dalaguudhaan beekame. A'uudhu billah. Duuba intaltinni fuudhe sun akkam ta'a nikaan isaanii akkamii jetti. Nikaan isaanii homaan ta'u yoo intala halaalaan fuudhee jiraate. Seera si afran guuttatee yoo nikaa maharii isii kennee abbaa haadharraa gartee kadhatee fuudhee wakiiluma isiitirraa jechuudha. Eenyullee haa ta'u nama wakiila isii ta'uu danda'urraa fuudhee maharii isii guutee isaan lamaan jidduu wal dhageettiin jiraatee shaahidni gartee irratti dhaabbate kuni seera ofii guuttatee jira halaala. Gara birootii dhaqee ganda birootti intala birootti haraama dalaguun isaa ammoo baaba biraati sunis. Waan nikaa kana haraama godhu hin qabu. Laakiin badii guddoo keessa jira rabbi sodaatee irraa dhaabbatu sun qofaatti gorfamuu qaba. Laakiin nikaan halaalaa ka seera ofii guuttate sababaa zinaa gara biroo inni deemuuf irraan baddu nikaan tunii jechuudha. Seerri rabbii guddaa kun adlii qaba laal. Namni zinaa godhu maal nikaa wayiituu qabaree jechaan hin taatu. Fedhii abbaa fedheetiin hin murteeffamtu dubbiin. Shari'aa rabbiis numa addeessita haqiiqaa jirtullee numa ibsita. Akka sheekichi tokko guyyaa tokko jedhe farsoon najaasummaan qabduu jee taa'ee qaraasuu jira. Hayi sheekha balu farsoon homaan qabduu dhugaa jaanii bar jee achumaa itti butatee bar. Farsoon yoo huccuu namaaf facaate nama akka biyya keenyaafaa biyya kuffaaraa keessa jiru. Farsoodhummaan agartanii muka adda addaa irraa walitti qabanii godhan kun yoo gannaqanii sitti facaate najaasaa moo najaasaa mitiin hukumii biroo qabdi. Laakiin baaba dhuguu dubbataan jirru. Baaba bitachuu dubbataan jirru. Baaba gurgurtaa isii dubbataan jirru. Laakiin sii karaa deemu jumaa deemaa jirtu farsoo si facaasan. Farsoon na facaate akkamiin tahaa jettee gaafatte atamma. Lakki farsoon najaasaan qabdu deemii salaatis hin jaan. Baaba dhuginsaatii fi baaba gurgurannaa baaba bitannaa yoo taate haraama kuni subhaanallah. Kanaafuu gartee farsoon najaasaa miti jechaan dhuguun isii halaala jechaan kennitu yaa jiran. Adda baafatanii waan tokko hubatanii bilcheeffachuun amaana diinii rabbiin guddaan nurraa fedhu. Dubbiin dubbii qabriiti, dubbii jannataati, dubbii ibiddaati, dubbii waa waliin maxxansanii kaanii walitti hidhanii eega akkana taate kunuu maal qabaree jedhanii of sobanii areera ofi qabanii miti dubbiin. Rabbiin nu laaffisinna inshaallah obboleeyyan kiyya. Haqiiqaa namni barachuu deemu namni ibiddaa fi gartee jannata jidduu dhaabbatu of sobuun barbaachisaa miti. Jannata dhugumaan barbaadee ibidda dhugumaan jalaa baqachuu qaba. Akkas akkan taane jechuuf jenna. Tartiibni gartee duuba akkasii jechuudha. Zinaan agartanii homaan qabu jechaan kennu. Intala biroo halaalaan fuudhee seera sii guuttatee haadha halaala haadha mana halaala qaba. Ofii zinaan ragattaa'uu dideetiin nikaan isaanii kun maali? Walittuun dhaabbattu. Suni baabasaatti haraama rabbi sodaatee irraa dhaabbatu badii guddoo keessa jira. Tuni ammoo intaltina halaala jennaani. Kanaafuu dubbii akkanaa yoo walitti qabanii gaafatan adda baatinsiisii adda isaanisii kana fakkaatti jechuu barbaadeeti. Osoo gartanii intalli tokko yoo eega biyya Arabaa deemte achitti namni kadhatee fuudhe diliin isiin lafa Arabaa dalagdu sun abbaa dura ergateerra jirti moo gurbaa amma eegasii achitti kadhatee isii fuudherra jirti ija. Haga isiin heerumtutti abbaarra deebiti diliin sun. Eegasiin nikaan namichaa irra bu'e immoo galchuu danda'a dhaqee fudhachuu danda'a akkatti beekuttuu isii yeroo sanirraa qabee akkasiin agartee bakka haraamaatii fi ganda haraamaa keessa naannofne namicha isii fuudhetu irraatti gaafatamaa daqiiqaa sanirraa inshaallah. Zina dalaguu fi ilmoo ofirraa baasuu hamturra laaftuudha. Amma meegaazii talaala. Nama zinaa godhuu fi nama ilmoo ofirraa baasu hamtu diliinsaarra guddoodha. Deebisan zinaan min akbar al-kabaa'ir. Shirkitti ta'antu zina. Jabeenya sirraa namni fuudhe ajjeefamuun, jabeenya sirraa namni dardaraa intalti dubraa xiilaan garafamanii biyyarraa arihamuun guddina macsiyaa tanarraa. Waliigallee ammoo ilmoo ofirraa baasuun yoo gartee ilmoon firraa baasan haala namni kun ilmootti firraa baasee ilaalama.
yoo ilmoo firraa baafte karaa hospitaalaatiin yoo ilmoon tun guddatte haatiin duuti jedhanii firraa baasuu qabdi yoo jedhan wanni gartee baatii takkaa baate lama huma takka illee hin jiru. Sigalee yoo ammoo qartanummaan nagayaa miskiinummaa sodaati waan akkanaatiif firraa baaftu taate wanni gartee baatii takkaa fi laman dabrin wanni isiirra jiru ganaa waan akkanaa ittiin deebi'u jettee toobaa rabbii siida araarama kadhachuudha. Maasiyaa gurguddoorraa ilmoo firraa baasuun yoo ilmoon san ammoo ilmoo baatii afurii lubbuun ruuxiin itti uumamte taate tuni gumaalleen irra jira akkuma san kaffaaraan baatii lama sommanuulleen irra jira jechuudha lubbu jeefte. Tanaaf jecha ilmoo firraa baasuunis bifa akkasiin laalamti. Zinaanis akka armaa olitti dubbanne san adda addaan bifa addaa qabdi jechuudha. Intalti dhalaa takka yoo ilmoo zinaa firraa baafte hoo hukmin isaa maali? Deebisaan ilmoo gaafachuu dura zinaarraa gaafachuu dura ilmoon zinaarraa dhufte. Zinaanis dilii guddoo kabaa'irarraa. Ilmoo firraa baasuunis akkuma armaa olitti dhageessanii bifa isiin itti firraa baasanii tulaalama haruma cufattu. Lubbuu baasuun haraam callaadha. Intala takka buteetiin duuba hamtuutti dalagee garaa godhattee achi boodaan ni kaanaa godhan. Nikaan sun maal je'amaa? Ilmoon jara lamaan kana jidduu argamte maal je'amtii? Furmaanni jara lamaan kanaa maalii jedha? Yaa gabroottan rabbi. Dhalaa butiinsi aadaa fokkottu addunyuma cufaa keessattu. Arabni iqtisaab jedhan. Waliigalee butiinsa jedhanii intala butanii bakka takka dhoysanii hoottaa ni kaanuu godhaa warra isaaniitiin jechuun ajnabii akkuma san warri isaanii kunooti dirmachuu dhabee intala tana odoo hamtuun dalayne dhaqqabanii ni kaa godhuu fi yoon fedhinnaan intalaa jiraatte maasiyaa guddoo. Namtichi kun warri isaanii ture je'ee deebee intala tanatti zinaa godhuun min akbaril kabaa'iri dilii gurguddoo. Duuba tanaaf namni dhalaa takka akkasitti butee takka hodhooyfatee hamtuutti dalage takka zina. Lammeessaa ilmoon idduu isaaniitti argamte ilmoo diqaalaati. Sadeessaa ilmaan suni haadha abbaan dhaalan haadha abbaalleen isaanin dhaalan ilmaan zinaati. Murtiin ammoo warreen nikaa kana godhate addaan baasu. Jara addaan fageessanii yoo diqqaatti baatii sadii gadamii isaasii gartee haraam kana qulqulleessanii توبة كل توبتي إني نستوبته إن شاء الله يوني في نخا هاريان ولتديبيان نخا إنساني صحيح. Obboleessa kiyya karabbi santu niitii isaa hiike eega addaan bahan baatii 9 jiran yookaan 10 baatii 10 jiran tideebi'uu ni danda'a ni danda'ama karaa kamiin nikaaha godhaniin haarawatti yoo duraan marroo 3 hiikeen jiraatin yoo duraan nikaahni irraa dhumatee hin jiraatin fuudhuu danda'a yoo ammoo irraa dhumatee jiraate fuudhuu hin danda'amu akkam jechuun yoo duraan yeroo hiiku takkaan hiike waqta hiiku yoo takkaan hiike yookaan lamaan hiike amma nikaaha haarawaan itti deebi'uu hin danda'a warra isaanirraa kadhatee nikaaha haarawa kenneefi aruuza haaraa godhee karaa sanitti deebi'uu danda'a yoo ammoo كدران سدين هيكي جراتي تاتي خلاص إرا قبتي جرت تديبون دندايو انتلت اللين رزقي سيها بربادتو إن اللين هيري ساها بربادتو جيش والله أعلم. هيروما فودين سبربادا جيش هلا أداداتين دوا تليفون اللين دوا انتلا تكا أدو سيدا هوغان دقيد انتلا كنا تكالف جيرنا أنجان سلكي تدعي شوفاهو أن هيروما ننفدا أن يمو دوبرامي هم نانجتي تانيس نمانجا أن دوبرامي هم نانجتي مالو مانغو داجا يا قبل ربي ربو ما بيخد لا هنگا أتي دبفتي لا هنگرتي أني سيبا سنجتو لغا دبت لغا ستهم تججو انت لا سيبا فلون أي بيمتي نبي كينيا أشرف الخلق إرجالان المونما ولي قال لي إسا أمد دي دمي شني انت لا أمد أفرتمي خديجة تيسان درت تقير لما هيرمت سيقالي فوق النبي كينيا يو سيتاتي نما فوق يو نانتاني سيبا شفتي سيبا جان بيت دلت لك
ni agarta intala haadhaa fi abbaan guyyaa dhalatte beekan haadha abbaan kee dhaqii fuudhe. Garuu immoo namni dhugaa si himee ani sayyiba siin jee suni intala dhugaa dubbattu jechuudha. Namicha tokko heerumee jette. Nama tokkotti na fuudhee jette. Nikaahaan malee nikaahaan alatti. Isa agartee anaa diqqoodha haati tiyya duute warra keenyattu naaf kenne anaa diqqoodha. Obboleessa kiyya guddaa tokko jira. Isattu na kenne jette na fakkaatamu bakki sun xiqqoo naaf hin galle. Haa ta'u eegasii namichi eega guddanne booda agartee namichaan wal jaalanne ati nama haadhaan qabdu kasi gurgurtu. Akkanumatti fudhadhee manatti siin galadha naan jedheeti. Eegaanleen jaaladhe fuudhee manatti naan galatee jette. Na fuudhee jette na fuudhee. Siin fuune zinaa si godha. Siin fuune zinaadhaa si godha. Zinaan sitti gala. Zinaan wajji jiraattan. Yoo kasirraa hore taate karaa zinaadhaa ka shari'aa islaamaatiin alatti waliin jirtan, waliin hortan, waliin agartee jirtan jechuudha. Maqaa bareedaa shari'aa san hin kenninaafi. Na fuudhan jedhini zinaa na godhe jedhe. Maaliif? Hukmii shari'aa maqaadhaa kennaniif. Shari'aan islaamaa tuni ziwaaja jedhan, fuudha jedhan, heeruma jedhan. Maqaa bareedaa islaamni kenneef. Ka ammoo zinaa hoo zina fuudhaa miti. Kanaafuu Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinatti hin dhihaatina maaliif jennaan inni haalaan waan hamaadhaa ta'e. Kanaaf jecha obboleeyyan islaamaa maqaa fokkataa maqaa bareedaan kenninaafi. Namichi zinaadhaan si godha. Tawbaan kenna maali? Tawbaan keessan baatii takka addaan fagaattanii addaan baatanii bakka bakkatti jiraattanii baatii takkaan boodatti akka haarawa warra keessanirraa si kadhatee haarawa si fuudhuu qabaa jechuudha. Warri keessan islaama moo islaamaatti ani hin beeyne akkamitti intala isaanii tanikaaha malee namaan waliin galtu akkamitti hayyamanii ani hin beeku. Yaani waan ani hin fahamne takka beeyta wal gaafatan. Kanaafuu gabaabinatti gara hukumitti haa deebi'u. Tawbaan keessan dura baatii takka addaan fagaattanii achi booda nikaaha si godhuu qaban warri keessan. Eega warri keessan nikaaha si godhe booda harka keessan rabbi dura qabadhaa. Yaa rabbi nuuf irra dabri jedhaa. Rabbii keessan itti waywaataa. Rabbi kakadhadhaa takka. Tawbaan sadii iddoo shartii qabdi. Takka waan duraan isinirraa tahe san irraa tawbatu irraa bahu irraa buqqa'u. Lammaffaa irraa sheena'u dalagaa teessan tazinaa sanirraa. Sadaffaa murteeffatu akka ittiin deebine. Rabbiin ghafuuru rahiimi eegasi isiniif dhiisaa jechuun insha Allah ta'ala yoo akkasitti agartee tawbattanii haarawatti nikaaha wal godhattan. Ammarraa guyyaa ardhaa kanarraa yoo dhaamsi kiyya kun si dhaqqabe namicha san wajji jiraachuun qabdanii addaan bahaa. Kanaafuu obboleeyyan islaamaa rabbii keessan sodaadhaa. Waa'een zinaa waan tabaatii miti. Waa'een zinaa waan rabbiirraa nama fageessa. Waa'een zinaa waan akhiraa namaa balleessa. Waa'een zinaa waan jahannama nama seensisa. Waa'een zinaa waan agartee sharafa namaa agartee dhawwa'ee madeessa. Kanaafuu irraa haa fagaatanii isiniin jedha. Obboleettiin sunilleen gama rabbii isaanii siif dhiirsisiilleen deebi'anii irraa haa tawbatanii haarawatti nikaaha wal godhatanii. Kasanirra daranii waan jette obboleettiin sunin dhiirsi kiyya guyyaa inni fudhatee manatti naan gale warri isaanii aadaa taatufan hin beeku. Hoolaa qalaniiti dhiiga fuula na dibanii jette kallatta na dibanii jette kallatti jechuun dhiigu wanuma na fakkaate fuula na fakkaate. Taayib shirkii sunin ta duraarra daran taayib ta duraarra daran jechuu. Kanaafuu suni shirkiidha. Akkuma ka duraa sanin illeen tawbaa barbaachisa. Gama rabbii kan kee tawbadhu gama rabbii kan kee deebi'a. Waan akkasii waan aadaa Oromoo jedhanii yookaan agartee jinniidhaaf gorra'an yookaan shayxaanaaf gorra'an ka akkasii sanillee irraa fagaatuu qabdan lamaan iyyuu tawbaa barbaachisa. Gama rabbii keessanii deebi'atanii gama rabbii keessanii deebitanii tawbattanii yaa rabbi nuu dhiisi jettanii halkanii fi guyyaa rabbii keessan kadhachuu qabdanii. Ilmoon yoo dhalatte maal taati? Ilmoon ilwaladu zinaa. Yookaan nikaahni wahii ka shubhaan jiraatin nikaahni wahii agartee ka fakkiidhaa yoo hin jiraatin ka namatti wal fakkeessu yoo hin jiraatin nikaahni keessan ka duraa suniin akkanumatti waliin jiraattan suniin ilmoon irraa argamte wanni san irraa argamte hundi baaxila jechuudha.